maatii waaqayyoo kan taatan waaqayyoon kan isin jaalatu isin waaqayyoon kan jaalattan akkam jirtu ani jira galata waaqayyooti har'aamsa tokkoon isinii dhaama obboleewwan koo nan salacha'inaa nan nuffinaati seeraan na dhageeffadhaati viidiyoo koo kana hundaaf sheer koppiliinginaaf godhaa namni fayyina nama hawwu namni gaarummaa nama hawwu yaa nachees obboleewwan keessan otoo rakkatanuu obboleettiin keessan otoo rakkattu haati keessan otoo rakkattu abbaan keessan otoo rakkatu viidiyoo kana sim jettanii na bira dabartu jedhee hin yaaduun amsaan isinii aamati egaa amsi maal isinii aama amantaan isinii qoonne kan fayyina barbaadan bicha fayyinan barbaada dhibee koorraa natsaan ta'uun barbaada ciisuun barbaadu cinqatii hin barbaadu cinqatiin nagaha warra jettan bakka cinqatii keessan ba'aa keessan itti urgufattanii natsaannatii keessan argattanii itti fawwasamtanii galata qooddaniif uftanii ragaa baataniif isinitti hima beeta kiristaana akkabaabii keessan jiru irratti guyyaa 21 subaayee gala maal qabattanii galtu subaayee akawii qoloo bassoo bakka kana caala homaa isin hin barbaachisu silkii keessan immoo cufattanii bakka naqa akkasinan godha akkanan godha nama tokkotti himuu isin hin barbaachisu maaliif ajjireen deemet mikinaata isinitti godhee jara sana wayin isin astanaakkala waan ta'eef kanaafiyyuu akkabaabii argamtanitti beeta kiristaana Gabriel haa ta'u Sillaasee haa ta'u Aabuu haa ta'u kamuma feeyyuu haa ta'u waan amanuudha fudhachuudha tsaballu maqaa malaa'iktoota gargari malee tsaballi tokko imnatiin tokko kanaafuu qoloo keessan qabadhaatii bassoo keessan qabadhaatii beeta kiristaana keessa guyyaa 21 achi galaataa waaqni hin danda'a waan milikkita argeef waan itti fayyifan isiniin jedha obboleewwan kun waan yaraa miti waan man ofii kiyyaarraa fayyee itti argadhen isinis itti argadhaa jedha waan keessi koo itti boqonnaa argateen isinis boqonnaa itti argadhaa jechaa jira waa biraa miti tsaballi immoo naa dhugdan tsabara baay'inaan dhugdunnaa subaayee galtan kanaafuu nyaata isin hin barbaachisu nama cufa waan ta'eef kanaafuu yaa obboleewwan koo fayyina barbaaddu taanaan mana subaayee galaatii fayyina keessan argadhaa